Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, jaarsaa fi jaartiin haqa walirraa qaban. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa "Waja'alnaa baynakum mawaddatan wa rahmaa" jedhe. Isin jidduu jaalalaa fi rahmata uumnee jira. Bultiin rahmata, bultiin jaalala. Duba jaalalaa fi rahmata kana haqa walii beekuun dirqama jechuudha. Jaarsiinis haqa if danda'e qaba, jaartiin illeen haqa if danda'e qabdii jechuudha. Jaarsaatutu jaartii gartee miidha takkaa jaartii jaarsa miidhaa siin kannu. Haqa ifii, mirga fi haqa ifii gartee beekuun, anaa caalaa si caalaa odoon tahin, kabajaa fi jaalalaan wal dandahanii haqa fi haqa gartee walii kannaa, haqa fi walii kannaa jiraachuun waan bultii dagaagsaa, waan bultii guddisaa, waan bultii jabeessaa, utubaa gadhaabaati. Jaarsi haqa jaarsaa hoggaanii fi jannuu, jaarsa nama masruufuu, kasi jaalatu, kasi kunuunsuu, kasi kabaju, kasi arrabsine, kasi hin tumne, kasi hin zallamne, zulmii qofaan kan deemne, ka gartee ati masruuftuu fi ka ati akka feeti gootuun. Tanaaf obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, haqa jaarsaa akkaan guddaadha. Haqa Rabbitti aanee haqni guddaan yoo jiraate haqa jaarsaati. Dubartiin haqa keenya hoo anaan jechuun mala. Haqa keessan isinin dubbadha. Isinis haqa qabdan akka jaarsi isinirraa haqa qabutti jechuudha. Duuba haqa jaarsaa kana dubbannee, hadiisa babbareedaa akkaan bareedaa gariin isaa nama rifachiisa. Guddina gartee haqa jaarsaatirraa jechuudha. Akka hayni jaarsaa kuni yoo akkana guddatu ta'e, nutilleen gartee hin heerumnu, warra hin heerumin akka hin jenne adaraan isiniin jedha. Intaloon takka ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam bira dhufte haajaa wahiitiif jechuudha. Sanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'een, "Adhaatu zawjin antii?" jeen. "Ati jaarsanii qabdaa?" jennaani, qaalat "Na'am", eeyyeen nin qabaa jette. Sanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Kayfa anti lahu?" Ati isa biratti akkamii jeen. Isa biratti ati akkami, akkamis ilaale? Qaalisaa gootamoo qaalisaan gootu? Isa gartee khallaftamoo isan khallaftu? Isa gartee hayyamtamoo hin hayyamtu waa hunda keessatti jechuudha. Hoggaa kana intaloo waan jetteen, jaartiin jechuudha. Hoggaan ifin dadhabe malee haajaa numaan godhaafi jetteen. Sanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'een, "Fanzurii ayna anti minhu", ati isa biratti akkamii, akkamis ilaala, ija kamiin si ilaala je'een. Si galee. Fa'innahu jannatuki wa naaruki, inni jaarsi kee sun jannata keetii si, ibidda keetii si jeen. Sababaa isaatiin jannatallee seentaa, sababaa isaatiin ibiddallee seentaa jechuudha. Duuba qaalii isaa hayyamuudhaan jannata seentaa, qaalii isaa hayyamuu dhabuudhaan, isa kallafuudhaan, isa faalleessuudhaan ibiddallee seentaa jeen. Saniif haqa Rabbii booda haqni guddaan yoo jiraate haqa jaarsaati jechuudha. Hadiisa birooti jira, hadiisa akkaan nama sodaachisu, haqa gartee guddina haqarraa waan sii himu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama gaaf tokko abbaatu intalaan dhufe. Sanii "Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii," je'een, "inna ibnatii", intaloon tiyyatun heerumuu diddee je'eeti abbaan Rasuulatti alayhi salaatu wassalaam itti hime. Sanir ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallama waan je'een, "Abbaa kee qaalii godhii," je'een. Duuba intaloon waan jetteen, "Walladhii ba'athaka bilhaqqi", Rabbii haqaan si ergettiin gartee kakadhaa. "Laa atazawwaju hattaa tukhbiranii maa haqqu zawji alaa zawjatihi." Rabbii haqaan si ergettiin kakadhaa, hamma haqa hayni gartee jaarsaa jaarsi jaartirraa qabu hamma naaf odeessitutti malee wallaahi gartee hin heerumuu jetteen duba. Sani Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'en, "Haqqu zawji alaa zawjatihi", hayni haqni gartee jaarsi jaartirraa qabu, "Law kaanat bihi qurhatun", osoo gartee jaarsi madaa qabaatee, "Falahasatha", osoo ni fi arraabdee madaa sana takkaa hoo je'een, osoo gartee kokkee kana keessaa dhiigaa fi malaa yaasee, thumma ibtala'athu, eegasii dhiigaa fi malaa san osoo liqimsite, "Maa addat haqqahu", haqa isaa hin deebistu je'een. Allahu akbar. Hadiisa biroo keessatti intalootu ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira dhufeeti, ilma adeera kiyyaa tokkootu anaa kana gartee fuudhuuf anaa kana kadhate, haqni hayni gartee jaarsi jaartirraa qabu maali jetteen. Duba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan je'een, haayni gartee jaarsi jaartirraa qabu osoonii fi gartee lawsaala osoonii fi hokkee kana keessaa dhiigaa fi malaan yaa'e, isiin gartee arraabde, maa addat haqqahu, haqa isaa hin deebisne, haqa jaarsaa hin deebisne jedhe. Walaw kaana yanbagii libasharin an yasjuda libasharin, osoo ilmi namaa ilma namaatiif ka sujuudu tahe, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, jaartiin akka jaarsaaf sujuudduun ajajaa jedhe. Maaliif? Idaa dakhala alayha, hoggaanii fi itti ol seene jechuudha. Limaa faddala Allahu alayha, sadarkaa Rabbiin isaa kannirra, osoonii fi gartee ilmi namaa ka ilma namaatiif sujuudu tahe, ka sujuudaniif Rabbuma qofaafi malee, osoo ilmi namaa ka ilma namaatiif sujuudu tahe, jaarsiin jaarsii akka jaartiif sujuuduun ajajaa jeen. Sadarkaa guddaadha, obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, kuni haqa guddaadha. Hadiisa biroo keessatti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam haqa jaarsaa keessaa jaartiin iimaana dhandhamuuf, halaawatal iimaan, iimaana, mi'aa iimaanaa arkachuuf, yoo qaalii jaarsaa hin dhageenye mi'aa iimaanaa hin arkattu, nillee hin dhandhamne. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallama hadiisa sahiihaan, sahiha gartee at-targhiib wa tarhiib lisheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii, hadiisa reefun tana lamaan haasaye hundinuu hadiisa sahiha shakkiin qabu jechuudha. Maal jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Imaamu Haakim gabaasee, hadiisa sahihaa jechuudha. Law osoonii fi gartee amartu ahadan an yasjuda li ahadin, osoo namni tokko nama tokkoof akka sujuudu ajaje, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjihaa, jaartiin akka jaarsaaf sujuudduun ajajaa jee. Min cidami haqqihi alayha, guddina gartee haqa inni qaburraa jechuudha. Ammallee maal jee? Walaa tajidu imra'atun halaawata al-iimaan, dubartiin mi'aa iimaanaa hin gartu jedheen, hattaa tu'addii haqqa zawjihaa, hamma haqa jaarsa sii deebistutti mi'aa iimaanaa hin gartuu jedheen. Ta jaarsa xiqqeessitu, ta jaarsa arrabsitu, ta jaarsa gartee akka feete gootu, mi'aa iimaanaa hin gartu, hamma haqa jaarsa isii deebistutti malee mi'aa iimaanaa hin gartuu jedhe. Mi'aa iimaanaa abadan hin gartu, halaawata iimaan jechuudha. Walaw sa'alahaa nafsaha, osoonii fi hoottu je'eenii nafsee isii gaafate wajji rafuuf jechuu, wayya alaa dhahri, osoonii fi isiin gartee qibaabarra jiraattellee haajaa isaa san baasuu qabdii jedhe. Haajaa isaa san baasuu qabdi bakka hirribatti jechuudha. Haqa jaarsaa keessaa jaartiin soomana sunnaa hayyama jaarsaatiin malee soomanuu isiif halaal hin ta'u. Isiif hin hayyamamu shari'aa Islaamaa keessatti. Soomana sunnaa jechuun yoo waajibaan tahin. Rasuulli Rabbii hadiisa Abii Hureeraa keessa, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukaarii Muslim gabaasan keessatti waan jedhe: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Jaartiidhaaf gartee halaal hin ta'u, hin hayyamamuu jechuudha. Isaa gartee biyya jiru, isii bira jiru, soomana sunnaa soomanuun hayyama isaatiin malee. Soomana sunnaa Rabbiif soomantu, soomana sunnaa Rabbiif soomantu hayyama isaatiin malee siif hin ta'u. ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. Nama tokkollee gartee dhufu mana jaarsaa ol naquuf hayyama isaatiin malee nama inni gartee ol hin naqin jee ol naquu hin qabdu, nama inni hin feene ol naquu hin qabdu. Haqa jaarsaa keessaa haqa Rabbii galchuuf, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wan salaata ati salaattu, sujuuda salaata ati salaattu, soomana ati soomantu, khayrii ati dalagattu, Rabbiin haqa Rabbii galchuuf haqa jaarsaa galchuu qabda, haqa jaarsaa kafaluu qabda. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahihan, hadiisa Imaam Xabraaniin jechuudha gabaase, ammallee Sheekh Muhammad Naasir Diin Al-Albaaniin sahiha at-Targhiib wa Tarhiib keessatti waan jedhe: المرأة لا تؤدي حق الله حتى تؤدي حق زوجها جي. Jaartiin haqa Rabbii hin galchituu yookaan haqa Rabbii hin deebistuu, haqa Rabbii hin galchituu hamma haqa jaarsaa galchitutti malee. Yoo haqa jaarsaa galchite, haqa Rabbiitillee galchiti jechuudha. Ibaadaan ati gootu, soomanni ati gootu, yoo jaarsi kee gartee si dallanee, jaarsa kee kallaftee, jaarsa kee hiraarsitee, jaarsa kee gartee mukarra dhaabdee ibaadaa godhaa oolte, Rabbi sirraan qeebalu. Rabbi sirraan qeebalu. Hamma jaarsi kee sirraa jaalatutti. Itti aansee hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, hattaa law sa'alahaa wa hiya alaa zahri qatabin lam tamna'u, osoo qibaabarra jiraatteellee yoo kottu si wajjin rafa jeen dirqama wajjin rafuu qabdi jechuudha. Haqni jaarsaa akkaan guddaadha. Hadiisa biroo keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waan jedhe: لا ينظر الله تبارك وتعالى إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. حديث صحيح قرتي إمام النسائي، أكما سنتي إمام بزار قبع سخيستي، إمام حاكم اللي مستدرك خيستي، أما اللي صحيح الترغيب والترهيب خيستي، رسول ربي صلى الله عليه وسلم وان جاء: لا ينظر الله تبارك وتعالى، ربين gama jaartii hin laalu، لا تشكر لزوجها، jaartii jaarsa hin galatoonfanne, jaartii jaarsa hin galatoonfanne Rabbiin ija rahmataatiin inuma hin laalu. Rabbiin gamasii hin laalu. Allahu akbar! Rabbiin gamasii hin laalu jaartii jaarsa hin galatoonfanne، وهي لا تستغني عنه، isarraa jaartii isarraa hin duroomne. Isa masruufa eeggatti, isarraa duroomuu hin dandeessu, jaarsa isiirraa duroomuu hin dandeessu. Jaartii akkanaa tana Rabbiin jaartii jaarsa hin galatoonfanne ija rahmataatiin hin laaluu jaa. Ijaan hin laalu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haqa jaarsaa keessaa tokko kana jechuudha. Haqa jaarsaa keessaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoonii fi jaartii jaarsi jechuudha, jaartii isaa kottu wajji rafna je'ee isa diddee yookaan isa gartee osoo qibaabarrallee jiraatte jechuun bakka jajjabduutti illee osoonii fi gartee yaamee yoo kadiddu tahe malaayikaan isii abaaraati bultii hamma bariifatutti. Rabbiin illeen itti dallana. Abaarsa Rabbii fudhatti. والذي بيده je والذي نفسي بيده ما من رجل، nafsee gartee Rabbii nafseeti Rabbii harkaa qabuttiin kakadhe, namni tokkolleenuu kajaartii isaa gama firaashaa yaamee فتأبى عليه kadiddu, gama firaashaa yaamee kadiddu، إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها، isa gartee samii jiru isitti dallanu, isirratti dallanu malee hin taane hamma jaarsi irraa jaalatutti. Rabbiin itti dallana, jaartii sanii dallana. Kottu kottu je'eenii si wajjin rafaa hojje'eenii tadiddu Rabbiin itti dallana, hamma itti dallana, abaarsa Rabbii harkatti, abaarsa Rabbii irratti bu'a hamma jaarsi irraa jaalatutti. Haqa jaarsaa keessaa tokko kana. Haqa jaarsaa keessaa ibaadaan isiin gootu yoo jaarsi irraa yoo jaarsa gartee hallafaa, jaarsa akka fedhe godhaa, jaarsi gartee haysitti dallanii jiru, ibaadaan isiin gootu mataa sirraa ol hin fuudhamu hamma jaarsi irraa jaalatutti. Eessaa fiddenaan jechuun mala. Hadiisa sayya keessa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Imaam Xabar yani Axabraaniin hadiisa sayya gartee Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaaniin sahiha godhe keessatti waan jedhe: اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما je, nama lama gartee salaanni isaanii mataa isaanirraa ol hin fuudhamu. عبد أبق من مواليه، gabricha gartee gooftaa isaa jalaa bade hamma deebi'utti, sunis ibaadaa godhaa oolullee Rabbiin irraan fudhu, mataa isaa irraa ol hin deemu jedhe. وامرأة عصت زوجها حتى ترجع، jaartii jaarsa khallafte, jaartii jaarta faalleessite, jaartii jaarsi irratti dallane hamma deebitutti, jaartii jaarsa jallatte jechuudha, hamma deebitutti, hamma gartee jallina san dhiistee deebitutti, salaanni osoo salaataa oltee salaanni mataa isirraa ol hin fuudhamu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, hoggaanii fi hadiisa babbareedaa kana gartee dubbadhu kana, hadiisni kun hadiisa nama sodaachisuu miti, garuu hadiisa haqa jaarsaa guutuuf dubartiin shamarran mudhii hidhatanii jaarsa isaanii kabajanii, jaalatanii, kunuunsanii, jaarsa isaanii bakka itti godhanii, kanamarratti hin xiqqeessine, kanamarratti gartee bakkayyuu isa hin xiqqeessine, isa kana gadi hin qabne, maqaa isaa hin balleessine, qaama sii tiisitee, mana sii tiisitee, horii isaa tiisitee fi ilmaan isaa tiisitee fi isa kabajjee haqa sii gootee ibaadaa yoo goote jannata Rabbii seentii jechuudha. Haqa isaa guutte jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, viidiyoo kana namni argu dhiirtii Ustaaz Safiir akkana je'ee, hadiisni kun akkanaa jettanii kana fuutanii dhiirtii nama zallamtu, tajaartii miitu, tajaartii arrabsitu. Ta jaartii tumtu, ta jaartii gartee akka daangaa dabartee, bakka jaarsummaa san daangaa dabartee, daliila gartee hadiisa kana qabattanii, hadiisni akkana ja'aati, nuti haqa gartee qabna, hayni keenya guddaa jettanii akka hadiisa kanaan dahoo hin godhan, akka hadiisa kana dahoo hin godhan. Islaamummaan bultii gajjabeessa, Islaamummaan bultii dagaagsa, Islaamummaan utubaa bultii gadhaaba jechuudha. Namni bultii tana keessatti akka wal kabajee, wal jaalatee, haqa fi gartee walii deebisee, haqa fi walii kannee akkasitti akka jiraatuu fi hadiisni akkanaa kun dhufe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhiiraatutu haqa qaba irra takkaa dubartii, takka jaartiitu haqa gartee dhiirarra qaba jechuu odoo hin tahin, akka namni wal dandahee bultii tana keessatti wal jaalatee, wal kabajee, waliin gartee maatii waliin maatii horee waliin guddatuu fi ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haqa gartee jaarsaatiis dubbatee, haqa jaartiitillee dubbatee. Haqa jaartiitiis insha Allah irraa dubbanna. Akkanumatti haquma gartee jaarsaa dubbadhee irraan callisu akkanaa hubattan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.